Akkam jirtu daawwattoota televiziyoona Gaaddisa Dhugaa akkasumas dhaggeeffattoota Sagalee Bilisummaa Oromoo. Har'a guyyaan Hagayya 1 bara 2020 kan argamnu magaalaa Finfinneetti. Guyyaa har'aa kana hoogganoonni Adda Bilisummaa Oromoo olaanoon Hayyuduree Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa fi itti aanaan Hayyuduree Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Araarsoo Biqilaa erga ganama hojii idileetiif waajjira muummee Gullalleetti argamu seenanii booda humnoota mootummaa kan nageenyaatiin waajjira baafamanii gara mana jireenyaa isaaniitti deebifamuu dhageenye. Maaltu maal ta'eeti hoogganoonni dhaabaa waajjira dhaabaa yookaan waajjira Adda Bilisummaa Oromoo Gullalleetti argamu baafamanii gara mana jireenyaa isaaniitti akka deebifaman kan taasifaman? Kanaan alas waajjiricha namoonni gara waajjiraa kana seenuu akka hin dandeenye humnoota poolisaa fi nageenyaatiin dhoowwamaa akka jiran ofii kan keenya hubannee jirra, naannoo sanatti argamnee jechuudha. Akkuma hundi kan keessanuu dhagaa turtanii fi hordofaa turtan, dhuma baatii Adoolessaatii jalqabee hanga guyyaa har'aa kanaatti walgahii Adda Bilisummaa Oromoo waajjira Adda Bilisummaa Oromootti gaggeeffameen walqabatee odeessa adda addaatu deemaa ture. Dhimmi kun dhimma dhaabaati. Murtii karaa dhaabatiin, karaa koree seeraaf to'annootiin murtiin hanga kennamu hoogganoonni dhaabaa fi miseensonni dhaabaa hojii idileetti bobba'uu qabu jechuudhaan koreen seeraaf to'annoo kan Adda Bilisummaa Oromoo ibsa baasuus gabaasuun keenya ni yaadatama. Karaa fuula Feesbuukii fi sooshaal miidiyaa bifa adda addaatiin akkasuma miidiyaaleen adda addaatillee gabaasaa turani. Eegasuu hoo har'a hoogganoonni dhaabaa olaanoon waajjira dhaabaatii akka hojii hin seenne, kanneen seenan akka bahan taasifamuun, kanneen seenuudhaaf turan ammoo akka hin seenne ugguramuun, poolisa humna nageenyaa poolisaan marfamanii gara mana jireenyaa isaanii geeffamuun maaliif? Maaltu maal ta'eeti? Dhimma kana ilaalchuudhaan Hayyudureen Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa fi itti aanaan Hayyuduree Adda Bilisummaa Oromoo Jaal Araarsoo Biqilaa waloon ta'uudhaan ibsa laatanii jiru. Guutummaa ibsa kana akka ta'anitti isiniif dhiyeessina. Hordofaa. Gaarii, asii yeroo darbe nageenya keetii fi mana turii jedhamuun wal qabatee sana miidiyaaf ibsineerraa. Ergasii immoo telefoonoti cuccufamanii haala dhalateen sanas miidiyaaf ibsineerraa. Gidduutti walga'iin tata'uu sanas haala adda addaa dhalatu miidiyaa hanga beeknu ibsineerraa, anis Jaal Araarsoos warri kaanis. Amma kaleessa asiitii waan mana turuu sana nageenyaaf jedhamu sana, mana nageenya kee tikfataa hojii deemuu dandeessanaan jedhanii achi waajjira waliin deebi'e. Har'as akkasuma waajjira dhaquudhaa dhaqee, waajjira dhaqee garuu naannoo sanatti xiqqoo ishee girgirrii poolisii dhalate. Isa kana keessatti amma achitti egaa nagaama waajjira dhaqeanii booda Jaal Araarsos waajjiruma dhaqee akka bahuu jedhame. Kuni wal gaafannee nuti maali, situ waamee moo attamii ka jedhu, karaa isaas akka quban qabne hubadhe, anis quban qabu. Wal gaafannee egaa amma asitti wal argine. Dhimma kana, dhimmi kuni waan gara nuti hin barbaannee fi gara nuti hin beeknetti deemaa jiraachuu hubanne. Maa irratti wal haasofne? Nuti dhaabni kuni caasaa qabaa, sirna qabaa, waa hundi sirna keessatti dhumachuu danda'a. Karaa keenyaa fi karaa miseensotaa ammarraa jalqabee hundi hojii isaa guyya guyyaa sabatiinsaan akka hojjetu, inni kaan sirna dhaabaa keessattii fi caasaa dhaabaa keessatti xumuramuu hundi keenya ka itti amannuu fi ka itti waadaa seenne waan ta'eef, isuma kana hordofamee akka xumuramu kana uummata keenyaafis miseensota keenyaafis hundaatiif ibsuu barbaanne. Kanuma isa kaan walitti deebineeti bal'inaan haala sabatinsa ta'u keessatti nus walitti haasofna. Caasaan keenyaa fi sirni ka seeraan qabnu sunis sirnaan waan jiru sana hundi hordofaa. Kana keessatti ka gadi jabeessine dhaammannu, qaamni kamuu sadaffaan dhimma kana keessatti seenuu hin danda'u, seerri dhaaba keenyas hin dhorku. Kana akka nurraa dhaabbatan waamicha goonaa fi tarii odeessa isaan ga'e hin beeknu nuti karaa mataan keenya, isaanis waama rakkatanii akkas goggodhu sichi adda baafannaa. Kanuma ka ammatti ibsuu barbaannu. Fayyaa ta'a, ulfaadhaa. Ayyee, akkuma hundi keenya waliin quba qabnutti dhiyeenya kana adoolessa 26 irraa 27 walgahii gumii sabaa hatattamaa godhuun keenya ni yaadatama. Kanumarraan kan qabee egaa hagi dureenis akkuma mana turu jedhamee akkuma reefu ibsetti mana ture sanumaan nutis haaluma jiru waliigalaa lallaaluudhaan gaafii miseensonnis gaggaafataniin kana kanaan akkaataatti qaabsuma kana jabeessuudhaa fi fuuldura tarkaanfachiisuudha jecha namni isa gaggaafannaa wal geenye san booda immoo eega xumuranne boodaas gaa hagi dureenis asuma akka mana ture akkuma jame sanitti hin baane boodarra immoo kaleessa kan lakkifame jechuudha. Kaleessa guyyaanis guyyaa iidaati isaan waajjira dhaqanii nuti immoo waajjira hin dhayinne. Ganama kana yeroo dhayinnu ijoolleen bilbiltan itti himtee akkasii waajjira poolisootaatu jiranii natti himanii anis bilbilaan dubbiseen ture jechuudha ijoollee. Hayyee waan dhufaniif nagummaadhaaf dhufanii waan hundaa'uu isin akkuma keessan seenne kayoon waan hojii isaanii haa hojjetanii mucaa akka gaafatamaa jirutti achitti itti hime sanumaan isaanis achi turanii jechuudha nagummaa keessaniif dhufna jedhanii. Achi booda gaa anis niin dhaqee gaan dhaqu if booda deebi'e ammatti haalli mijaa'u jennaan tola jennee if booda deebinee jechuudha. Kanaaf haalli waliigalaa gaa yoo laallee dhugumatti uummanni keenya kan keessa jiru kan ala jiru dhaabni if keessatti seera qabaa sirna qabaa rakkina jiru hundaa if keessatti ni fixata wanni hin dhumannes hin jiru sabatiinsa qabaatee uummanni keenya kan ala jirus kan keessa jirus obsaan bilchanaan fageessa yaaduudhaan waan xiqqoo tokko hunda hafarsuudhaan osoo hin ta'in akkaataa itti waan dhaabni isaanii fuula dura ibsa kennuuf fi qajeelfama kennuuf eeggatee nagayaan hojii isaa miseensonni innis sadarkaa olaanuu sadarkaa gadaanuu hundinuu hojii masfiitii irratti bobba'uu malee waan biraa keessa kan seenne. Wanni hundinuu ni qajeela. Wanni hin qajeelles hin jiru. Namni mariidhaan waa hiikkata, mariidhaan waa furata. Sirnaas qabna, seeraas qabna. Kan akkasumatti yoo quba qabaatame gaariidha jechuun wanni hundi yooniif immoo faallaa hubatameetiin akka malee kan deemu taate qaabsuma keenyaatu jalaa miidhama. Wareeguma qaqqaalii bara dheeraa oofne as finne kanaatiitu nu jalaa akka malatti hiikkaan taane argateetiin rakkoon taane keessa bu'aa jechuudha. Kan akkasitti hubatuudhaan suuta tasgabbaa'anii namni bilchadhaan yoo akkasitti hojuma isaati irratti bobba'e gaariidha kan jennuun dhaamaa jechuudha.